Ani guyyaa irraa gammachuu addaatti natti dhaga'ame. Kan sirrii gochuudhaan sa'aatii 10tti ni ribaate halkan keessan ture. Baay'een eegaa ture jechuun ayyaanni nuti qabnu ayyaanuma kana qofa waan ta'eef baay'ee natti toleera guyyaa irraa ga'u keenyatti. Arramo guyyaan arraan tanaa guyyaa gammachuuti. Gammachuu ajaa'ibaatu nutti dhaga'ame. Yaa guyyaa kana ga'uudhaaf baay'ee gammadeetiin jira. Tarii wayisii bu'ee dipaartimentii kana addaan kuttee ba'uuf yaada qabda? Normaalii dipaartimentii kana addaan kuttee ba'uudhaaf ani yaada qabu. Diseeshiniin jireenya namaa keessatti ulfaataa waan ta'eef isa gaafuma dhufe yeroo laalle gaarra jedhee yaada. argitan sagantaan keenya jalqabuuf addaraashatti ijoolleen seenanii jiru warra kaan immoo dhufaa jiru guyyaan irraa የተለየ ቀን እንደሚሆን ተስፋ እናደርጋለን እና በገና ጋር ንፍቴ አየ በገና ጋር ነው እግደኒ ዋንጀቱ ቀብዳ ኦዲየንስ keenya kanaaf ergaa dabarsitu qabda sumaan okay wanta jechuun barbaadu YouTube kana hundi keessan iyyuu yoo isin sirriitti subscribe godhaafi shares godhaafi jira dammoo baqa hojii baay'ee bareedaadha wala garaachu promotion isa sumaan hojjetachuu dandeessu dhuftanii hanga dhumaatti nu wajjiniin turuun dagatina waan baay'ee barattu waan baay'ee entertain isin godhan wantoota hedduu qophiilee adda addaa qophaa'anii waan jiraniif qophiilee kana hundumaa isin biraan ga'uuf qophoofnee jirra. gammachuu guddaadha yaa guyyaa wayit kootii qaba jirutti argamna akka gaariidha gammachuu guddaatti argamna barattoota faakattii koo hundaan bagatti isin ga'e jechuun barbaada guyyaan kun guyyaa ifaa jeeduu booda argamedha guyyaa baay'ee nama gammachiisudha guyyaatti firii keenya muraasatti ilaaluudha na hedduu gammachuu guddaa nutti dhaga'amee jira. Akkamiin immoo eegaa turte expect gooteetta guyyaa irraa expect gootee beekta amma barattoonni kan biroo amlaa fi jedhanii kabajuu dhibbaffaa shantammaffaa jedhanii isaan kabajanii akkami waan akkasii kan keenya irraa hin jirre keessatti saamasaati kan akka barattoota kanaatti celebration xiqqaa qabna waan ta'eef celebration qabnu keessaa inni gurmasa tokko waan ta'eef kana arguu keenyatti hedduu gammanneerraa baay'ee gammanneerraa celebrate gochuu qophiidha. Baay'ee namatti tola. Na Dr. Ane guyyaa irraa maal sitti dhaga'ame? Inni kan keessa jirta. Ani guyyaa irraa gammachuu addaatti natti dhaga'ame. Kan sirrii gochuudhaan sa'aatii 10tti ni ribaate halkan keessan ture. Ta'uu qaba. Ayi qoosaa malee baay'een eegaa ture jechuun ayyaanni nuti qabnu ayyaanuma kana qofa waan ta'eef baay'ee natti toleera guyyaa irraa ga'u keenyatti. Baay'ee namatti tola. Gaarii akka ta'u ofii qabna. Arramo guyyaan arraan tanaa guyyaa gammachuuti. Gammachuu ajaa'ibaatu nutti dhaga'ame. Yaa guyyaa kana ga'uudhaaf baay'ee gammadeetiin jira. Akkasuma warra wajjin hundaa'u baga waliin gammanne jechuun barbaada. Guyyaa kana ga'uudhaaf garuu baay'ee natti tolee jira. Baay'ee gammannee jira. Baay'ee gammadee jira. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ama jechaadha. Baay'ee namatti tola. Baga guyyaa kana isin ga'e. Baga walumaa nutti nu ga'e. As biratti kan argaman Dr. Yohaannis Tolaati. Na guyyaa irraa akkamitti argite baay'ee sitti bareedee immoo jira. Fiiliingii akkamii keessa jirta sa'aatii kana? Eshi galatoomii dura immoo guyyaa irraa akkuma beekamu guyyaa waayit koodireetti kabajnuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee na gammachiisaara. Baay'ee dasneemedha. Hundi keenya immoo gammachuu kana akka waliin fudhattaniin jedha. Baay'ee galatoomii baay'een gammadeera. Baay'ee takka namatti tola. Akka warra kaanii nuyi dhibbaffaa haflaa fi jenneen kabajnu. Barattoonni meedisinii turtii yeroo baay'eetti kan isaan gibbii keetti dabarsanii. Turtii dabarsan keessatti immoo seeremoonii badaan qaban biizii ta'u. Ifin sooshaal laayifii iyyuu beekan jedhama. Innaa guyyaa irraa akkasii gaafa argamu immoo baay'ee namatti tola. Innaa olmoos sagantaan keenya jalqabaa jira. Waan akkamii expect goota pirogiraamii guyyaa irraa irratti? Pirogiraamii guyyaa irratti dhugaa wanta gaariin eegalee yaada. Baay'ee wanta nama gammachiisu eegaa.
waggaa buqqisitti waan ta'eef wanta guddaatu eegama. Wanta baay'ee nama gammachiisa, wanta baay'ee nama barsiisudha. Galatoom. Ayyee dooktar guddaa sin jaallanna baga geessan asumaan isin jechuu jaallanna. Okey, nis baga geessee galatoom isin jedha. Ayyee ayyaana gaarii. Walumaan. Dooktar Maame akkam ture pirogiraamiin irra? Sagantaan irraan tanaa dhugaa dubbachuudhaaf jechaan ittiin ibsuun qabu maaliif jennaan baay'ee takka akkaan hin eeyne olitti natti mul'ate argeera akkanatti hin eeyne maaliif jennaan dhuguma waayit koot seremooniin bifa kanaan kabajamaa jee hin eeyne har'a inni arge immoo dhuguma kana duraas argeen beeku warreen sagantaa kana qopheessan baay'ee galatoomaa jechuun hin barbaada kanaaf baay'ee takkanatti tolee jira akkasin jechuu barbaada. Barattoota gana medicine join gochuuf yaadaniif dhaamsa akkamii qabdu? Yaa barattoota gana genereeshinii dhufee dipaartimentii kana join godhuudhaaf yookaan medicine join godhuudhaaf yaadaniif dhuguma hawwii isaanii taataana kumaa rakkoon qabu kottaa jennaa weelkaam jennaan insimannaa dipaartimentii bareedaadha dipaartimentii keessa seentee dhuguma abjuu itti argattudha maaliif jennaan dipaartimentii biraa yoo ilaalte dhugaa biyya lafaarra hin jirredha kan isaan faana oolanii nuti garuu uumama dhala namaa jechuun uumama wajji oolla waan ta'eef dipaartimentii baay'ee namatti toludha kottaan jaanii namatti tola. Meetii egaa jooyin gootee kaatee maalan nu? Jalalaan qabamtee beektaa? Kana yoo dhiifne wayyu. Amma sagantaan guyyaa irraa baay'ee bareedaa ture nyaata nyaanne irraa guyyaallee kabajaa turre waan adda addaa dabarsine innaa akkam fiilingii akkamitti dhaga'ama? Fiilingiin natti dhaga'amu dhuguma taanaan fiilingii bareedaadha akkaan eegyoonni argeera kanaaf jennaan dhuguma baay'ee sagantaa namatti toludha jeetiin yaada baay'ee itti gammadeera. Baay'ee namatti tolaami? Nus akka kanatti ekspektiin goone turre waan addaa ture ijoolleellee kolfanii taphatu baay'ee nama gammachiisa ayyaana gaarii. Dooktar Filoosofer Naa'ol Fufaa jedhama. Innaa akkami guyyaan irraa akkamiin ilaalta? Akkamiin argite guyyaa irra? Ani jiruu fadhee ilaalaa ooleen. Dooktar Amaan Hajii jedhamu as biratti kan argamanii naa akkami pirogiraamii guyyaa irraa akkamiin argite? Ajaa'iba! Akka enne oole abbo ibidda. Gaafatamu. Akkam nyaati akkam ture? Nyaanni ajaa'iba ajaa'iba. Yaadannoon dabarsine ajaa'iba. Abboo afaan wal kaa'aa turre bara. Afaan wal kaa'aa turre. Nyaata jechuudha. Inna baay'ee namatti tola. Utuu yeroo hundumaa keetti dabarsina ta'e baay'ee namatti tolu. Baay'ee namatti tola. Yeroo hundumaa yeroo hunda jechuun. Jechi yeroo isa qabuuf yeroo hundumaa ayyaana jedhama. Turning point waa wayirra. Ji'a lamaan ji'a tokko lamaan. Osoo rabbiin guyyaallee nu godhe waajibina waa duroomsa. Doolaarri aduftu. Aishi galatoomii guddaas jaallannati qabanya. Dooktar Guddee Tuujii jedhamu as biratti kan argamanii. Innaa akkam maanta isinitti dhagahame guyyaa irraa akkamiin argitan? Gammachuun guyyaa irraa itti dhagahame baay'ee namatti tola waan baay'een irraa baradhe. Yeroo garaagaraatti ni gammanna. Yeroo gammannu keessatti immoo yeroo kamiyyuu barnoota irraa baranna gammachuu gammannu irraa jechuudha. Na har'a guddaa gammadeera. Gammachuu kanarraas immoo waan namatti tolu qophaa'eera jechuun barbaada. Iskuuliin meedlaayifiin baay'ee safaringii qaba baay'ee ulfaataa jedhama bu'aa baay'ee dabarsineet kanarra geenye na akkami wantoonni darbanii paast laayifiin meed iskuuliin laayifiin kee akkam ture? Meed iskuul laayifiin koo baay'ee manatti ulfaatee natti mul'anne jechuunis hin ulfaatu odoo hin taane hin ulfaataa garuu nutu maashinii salphaa fayyadamee salphisaa jechuudha. Na amman dipaartimentii kana keessatti turetti ammanatti chaalenjii badaa sammuu koo jeeqe wanta ammanatti chaalenjii na godhe hin qabu ulfaachuu dhiisee odoo hin taane anumattuu wantoota tokko salphisee laalee hamma tokko naaf salphate jedhee yaada. Gara fuulduratti tarii immoo akka kanaan dura salphisee keessa jiraate odoo hin taane natti cimuu danda'an beekamu garuu hamma turetti waaqayyoo galanni haa ga'u wanta ammanatti jireenya kan koo bakka sochoos hin qabu jechuun barbaadaa yoo abbaan qabe qabaa inuma tola jechuu barbaade. Na baay'ee namatti tola. Piriikiliinikaal hiriirra waan noonni turan akkam turan turtiin piriikiliinikaal hirii yeroo baay'ee barattoonni hedduun baay'ee jabaataa baay'ee ulfaataa jedhanii itti kan wannoo ta'anii akkam ture siif? Normaalii baay'ee ulfaata ture.
numa ulfaata ulfaachuudha darbee hamma inni ulfaatattee eegduu walitti ulfaata jechuudha garuu immoo akkuma ulfaatutti keessa deemudha normaaliin ulfaata ture humna keenya osoo hin taane immoo odoo hin taane waaqayyotu gargaaree keessa nu dabarsee numa ulfaata ture. Kanaaf waaqni galata isaa fudhatu baay'ee nutti tolee jira guyyaan irraa guyyaa addaa ture innaa asumaan dhaamsa dabarsitu qabda barattoota ganaa juunerii keenya jiraniif warra barachaa jiraniif iddoo adda addaa ta'anii tarii yeroo adda addaa irratti illee viidiyoo kana ilaaluu malaniif dhaamsa qabdu qabda. Tole dhaamsi ani qabu yaa'u barattoota kanaan booddee dipaartimentii kana barachuu barbaadaniif hunduma isaaniitiif dhaamsi ani qabu yoo jiraate maa inni yeroo baay'ee namoonni dipaartimentii erga galanii namoonni dipaartimentii kana seenan akka namoonni itti aanan dipaartimentii kana seenne faadha kan isaanii warra juunerii isaanii faa gorsanii dipaartimentii kana seeninaadha simmiidha yaada keessan saayikoo keessan miidha sooshaal laayifii keessan miidha yeroo baay'ee kan nama gorsanii ani garuu akkas jedhee gorsuuni namni hundinuu namni fedhii kana qabu as keessatti waa hojjechuu namni barbaadu hundinuu dipaartimentii kana soo filate baay'ee gaariidha jedhee yaada ofii kan kootii dipaartimentii kana keessa galuu kan kootiif baay'ee tokkoon gammada baay'ee gammadaadha amma ammaatti gara fuulduraattis gammadee waan jiraadha jedha sababni isaa piroofitiin ani dipaartimentii kanarraa argadhu wanta ani inni naaf godhu osoo hin taane dipaartimentii kana keessa wanta ani gochuu barbaadu natti mul'ata waan ta'eef wanta dipaartimentii kanarraa bu'aa nuuf bu'u laalla odoo hin taane dipaartimentii kana keessa bu'aa nuti buusuu dandeenyu yoo laalle baay'ee gammadoo taana jedhee yaada. Egaa dooktara jechuun waa yeraa miti baay'ee qaba turtii yeroo baay'ee fudhata namoonni abbaamti fedhellee seenee kan ba'u mini abbaamti fedhe jooyin kan godhus mini dipaartimentii baay'ee ulfaataadha innaa garuu immoo haalli biyya keenyatti mul'atan kun ulfina dhabsiisaa jiru akkam haalli kun irratti dhaamsa akkamii qabda ijoollota gara fakkeenyaaf namni kana ilaalee abdii kutatu waan jiraachuu danda'u. Egaa isin jedheera akkuma nama jedhe namoonni waa'ee isa kanaatiif maallaqa yookaas immoo bu'aa achirraa argannuuf ilaalee dhufuu barbaadu ta'e ammayyuu akka inni seenuuf isan jajjabeessu sababni isaa bu'aan nuti asirraa argannu wanta ija namaatti mul'atuu fi karaa maallaqaa karaa wantoota akkasiitti wanta mul'atuun baay'ee hammanatti wanta jedhamu miti. Namoota kan wanta akkasii barbaadan yoo jiraate dirreen bal'aadha garaan waaqa jalli bal'aadha jedha Oromooni garaan waaqa jalli bal'aadha wanta hojjetan baay'eedha waan ta'eef wanti qarshii namaa buusuu danda'u kana caalaa dachaa baay'eetu jira garas deemuu ni danda'ama garuu immoo dipaartimentii kana keessa wanta ati ofii kan keetii hojjechuu barbaadu wanta satisfaayit ta'uu barbaadu jira yoo ta'e dipaartimentii kanatti yeroo ufte baay'ee satisfaayit taata maallaqas hojjechuu hin danda'ama yoo ta'e immoo yoo siistama garaagaraatiin yeroo fayyadamame as keessatti baay'ee hojjetanii baay'ee ciman taalentii yeroo ta'an bu'aa maallaqaa baay'ee argachuu hin danda'ama moor sana caalaa garuu satisfaakshinidha adda indi bu'aan nuti buufannu baay'ee maallaqa caalaa maallaqa irraa namni satisfaayidha kan inni ta'u satisfaayid ta'uu hin dandeessu dipaartimentii kana keessa galtanii wanta hojjechuu barbaadantu murteessadha jedha normaalii maallaqni ammanatti argamuu dhiisuu danda'a garuu dipaartimentii kana keessa galamee yoo gammachuusaa wanta achi keessaa argamu hin gammadate maallaqa caalaa bu'aa siif qabaata jedhee yaada. Okay, amma tu ka'ee akka carraa biyya laawwii argattee intarnii irratti jirtu yookiis immoo maallaqa guddaa looterii wayisii bu'ee dipaartimentii kana addaan kuttee ba'uuf yaada qabda? Normaalii dipaartimentii kana addaan kuttee ba'uudhaaf ani yaada qabu. Maaliif inni qarshii guddaa argachuu danda'a wanta natti tolu baay'ee argachuu danda'a. Garuu qarshii nama argadhee addaan kuttee ba'e kana booddee argachuu akka danda'u nan beeka. Bu'aa wayitiin buufadhee achirra ga'uu akka danda'u nan beeka. Garuu wanta kana addaan kuttee deemee boodatti deebi'ee wanta kana fiixan baasuudhaaf baay'ee akka natti ulfaatu waan nan yaaduuf amma akkas jedhee yaada. Disseeshiniin jireenya namaa keessatti ulfaataa waan ta'eef isa gaafuma dhufe yeroo laalle gaarra jedhee yaada. Baay'ee namatti tola. Asumaanitti dhaamsa macarrashaa dhaamsa xumuraa dhaamsa qabdu yoo qabaatte. Dhaamsiin qabu hin jiru barattoota meedikaal iskuulii keessa jiran barnoota fayyaa keessa jiran akka biyya keenyattis ta'e akkuma dachee kanarratti namoonni meedikaal iskuulii irra jiran hunda isaaniitu baay'een appirisheet isaan godha baay'uma sababni isaa iddoon isaa hojjetan kaampaanii isaan keessa hojjetan dhaabbanni isaan keessa hojjetan baay'ee humna namaa kan gaafatu yaada namaa kan gaafatu qalbii namaa kan gaafatudha jechuudha. Dhukkubsata irratti yaaltu tokko kan maatiin isaa dadhabee kan maatiin
maatiin isaa ol fuudhuu dadhabe kan maatiin isaa nuffeedha kanatti ofitti qabdee raawwattee isa yaaltu fakkeenya namni tokko sarjarii isa gaafate yeroo ta'e kan namni ol fuudhee baatee fiduudha jibbee ati ofitti qabdee raawwatteetti nama sana yaaltu na hammi kun immoo baay'ee gara laafummaa fi wanta gammachuu namaaf kennuudha xumura isaatti sidhee yaada. Kanaafuu namoota achi keessa hojjetan dhugumaan garaa isaanii guutuu namoota dipaartimentii kana keessa hojjetan baay'ee appirisheet isaan godha. Anis gara yeroon yaadee jedhu bu'aa namoota kana yaalurraa argadhuun baay'ee keessa kakkoo gammachuun akkanatti dhagahamuu yaada. Kanaaf baay'ee appirisheet isaan godha namoota dipaartimentii kana baratan hunduma isaaniitiif jedha. Warra immoo hojiirra jira hundumaaf haala biyya keenya hojii ilaalchisee kan jiru haalli akkanatti nafuu boruun jijjiiramaa jabaadhaa jechuun barbaada. Galatooma. Guddaan si kabajaa, guddaan si jaalladha. Dooktara keenya gara fuulduraa Dooktar Buddee Tujii. Thank you. Galatoomi.